jimaan fuula namaa bareecha jame biyyoottan alaatti qama'amaa jira. Gabaasni dhiyeenya kana gara Yuunaayitid Kiingidamii bahee akka ibsutti biyyattii keessatti mootummaan jimaan akka hin gurgurame jechuudhaan labsii baafnaan daldaltootaa fi warri jimaa jaalatan walii galanii meeshaa jimaan itti saamsamee ergamu gubbaa irratti baala dawaa kan gogaa fuula namaa bareechu jechuudhaan maqaa biraa itti moggaasanii irratti maxxansuudhaan ergaa jiru. Keessattuu yeroo ammaa jimaan bahaa Itoophiyaa Harargee irraa ka'uudhaan biyyoottan akka Ingilis, Awustiraaliyaa, Faransaayii fi Gamtaa Arabaatii fi kanneen biroo keessatti fiizaa malee bahar qaxxaamuruun gurguramaa jira. Biyya Ingilis keessa jimaan akka hin galleef waggaa 10 dura murtaa'ullee haalli itti ergamu yeroo waan jijjiiramuuf dhorkuun hin danda'amne. Jimaan fuula kan oomishu qonnaan bulaa muraasa ta'ullee itti fayyadamuun suusii kan itti ta'e garuu namoottan baay'eedha. Biyyoonni Awurooppaa jimaan Afrikaa irraa nu dhufe yeroo ja'an Soomaaleen immoo jaalala jimaaf qabduu fi birrii isaa waliin madaalantti qoomnaa ol waan ta'uuf Itoophiyaa irraa nu dhufe jechuudhaan qammasu. Harargeen immoo kana hundumaa walitti deebistee kennaa rabbiin lafa koorraa naaf biqilcha jechuudhaan faayila jimaan eessarraa dhufe jedhu cufanii qama'u. Walumaa galatti dargaggoota biyya keenyaatiif bu'aan jimaa kanaa qamaa jamee kan hin gorfamne ta'ullee gara biyya alaatti deemee namoota isa oomishuu fi mootummaadhaaf galii sharafa biyya alaa waan argamsiisuuf bu'aa guddaa qabaachuun beekama. Achumaanuu chaayinaalii sabiskiraayib godhuu, viidiyoon dhiyoo isinitti laayik godhuu, yaada qabaannaan koomentiidhaan barreessuun dagatanaa horaa bulaa.